Amma mirqaanee osuma natti haasa'u rifeensaa kana akkana mara mirqaanee. Kaisaa bira kutee mirqaana keessa kiyya maruu eegalee. Amma obboleeyyan kiyyaaf teessee himti beektaa? Warra keenya jalaa badee jetteen na soqanii jettiin beektaa? Obboleeyyin biyya takka cinaa teessee mee isa si soqa jettee. Hanga ammaatti bashoon jiru jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya qaqqaaliif gaggaarii bakka jirtanitti salaamni keenya isin haa dhaqqabu isiniin jecha, har'agaa bifa kanaan miidhaynee, faayamnee, haftira akkana shaafataa godhannee mana obboleessa keenya qaaliitti akkanatti argamnee jirra. Har'a sagantaan har'aa sagantama wajjin furaa, akkasuma bohaartii takka takka akkana gaalaa kanaan maachi baanan san taanee dhufnee jirra jechuudha. Anattis kofaltumaan qabu kofleeti. Akkasii namoota garaagaraa gaa YouTuberaa, warra maatii, ustaazota, har'a nama hedduu hammatee jira sagantaan keenya suni kuni. Har'a prankii fi maalayaanii miti, har'a guyyaan guyyaa shaafataati. Kana isiniin jenna. Ustaadoonni osoo jiranii nuti dura haasa'uun suwaabaa miti. Kanaafuu sagantaan teenya akkatti suwaaba harkattu dura ustaadotaaf haa kenninu. Ustaadoonni sagantaa nuuf haa bananii, sagantaa teenya tana nuuf haa eebbisan dura. Kanaaf dura carraa isaaniif kennina. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ثم أما بعد، obboleeyyan islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota malee salaamtaan jettani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkasittanii jechuun so'aa barkannaa. Egaa hordoftoota keenya, akkuma beekamu mana obboleessa keenya Abdiitti sagantaa bareedduu miidhagduu waan nyaatanirra waan dhugan fakkaattu tana qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Nin jalqabe malee inshaallah booda walirra deebinaa. Sagantaa bareedduu nuuf haa godhu, anaa fi isiniifis nu hundaafuu Ramadaana barakaa ka rizqiidhaa ka jaalalaa ka waan barbaanne guutuu keessa harka nu Rabbi nu haa taasisu jecha, inshaallah gama boodaa walitti deebinaa. Tole egaa daawwattoota keenya, sagantaa teenya jalqabnee jirra ustaadotaan. Gaareefu afaan Arabaatiin gizeenii fi haasa'u Eemanii fi Amiir hiikaa isaanii beekuu baatanis boodarra anuma dararan maal jechuudha. Kanaafuu boodumaan isiniif hima. Gara shamarraniitti mee salaamaan akka isin gaafatan isaaniif dhiyeessina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii, akkam nagaa keessanii, fayyaadhaa jirtanii? Akkuma gaa mata duree irraa hanga xumuraatti mata duree isiniif himanii jechuudha. Har'a sagantaan teenya tan bashannanaa tan addaati jechuudha. Ramadaan kariimiin isiniin jaa, isaanuu isinii eegalanii jiran, hanga xumuraatti akka nu faana turtan, akka nu daawwattan isin afeereetiin jiran isiniin jaa, mee isinis. Ramadaan Mubarak. Ramadaan Mubarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dura isaanii jiran ani kanin jechuu fadhu har'aan tana magaalaa Dirree Dhawaa Saabbiyaan ganda Awwadaa'itti jechuudha. Mana Abdii fi Abdii Aliyyiitii fi Leelaa Maamasaaniitti argamna. Sagantaa kana fakkaatu nu qopheessanii jechuudha. Ramadaana bifa kanaan jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee afeerraatii kabajanii kan naa dhuftanii asitti argamuu keessanii hedduun isin galatoomfadha. Kanatti wanta aansee jechuun warra amattuu akkanatti ni jiraame wajjin harkee asitti sooman kan Rabbi nu haa godhu. Bagattiin isin ga'ee bakka walumaanutti nu ga'een jaa. Ayyee, ulfaadha. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo, akkuma laaltanii gartanii gaa bifa kanaan miidheessee faahee obboleessa keenya qaaliin Abdii Aliyyi mana isaatti afeerraa kana fakkaattu nyaata babbareedaa, muuza, habab, timira ni gartan gaa kan nama hawwatu kana, akkasuma haadha mana isaa Leelaa Maammasaalii waliin ta'uudhaan afeerraa gaarii kana bifa bareedaadhaan YouTuberoota, ustaazoota, nama kana hunda hammatu mana isaa kanatti shaafataa godhee nu qopheessee bifa kanaan so mana halkan 11ffaa gaggeessaa jirra. Saniifuu gaa namoota garaagaraa kana keessa waan adda addaa jira. Kana hundarra deebinee kan dhageenyu ta'a. Mee duraan dursee tartakka namuutu maayikii qabatee Ramadaan Mubaarak, bagatti isin hin ga'e, hanga hafees warra nagaan fixatu namoonni jaha san eeggata. Baga ittiin isin gahee, soomana gaarii, soomana qabbanaa, soomana gammachuu, soomana ibaadaa, soomana zakaa ittiin kannattan isin haa godhu. Ramadaan Mubaarak isiniin jenna. Ramadaan Mubaarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadaan Mubaarak warra baranaa kabaree hedduu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga baatii Ramadaan isiniin ga'ee, warra hanqaafe kanaas akkanatti jaalalaa fi kabajaadhaan akkasumatti illee atoorarra ajaa'ibaatiin warra soomanu Rabbiin haa godhu. Baga Ramadaana isin gahee, akkasii Ramadaana barakaa isin haa godhuun isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasuma gaa warra amatu wajjin sooman, warra amatu riskii waan barbaade hunda keessa harkatu rabbi nu haa godhuun isiniin ja'a, salaamtaan tiyyatanumaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arjun Tawfiqin Jama. Ramadan Mubarak hundi keessan. Warra baranaa kabare hedduu rabbi nu haa godhu. Ramadaan Mubaarak. Egaa daawwattoota keenya, sagantaan keenya egaa akkuma itti fufee jira. Amma gaalaan artistii hangafa keenya kan ta'e Sharmarkee Adam bifa kanaan nu biratti argamanii jiranii. Baatiin baatuma soomanaati. Na bira booradee na bira dhufee Amiir. Aboogaa eegaa booradee na bira dhufteefu gaa gizee dhuftu harka qullaan hin dhufini. Jimaa qabadhoo kootu jeetiin itti hime bilbilaan. Inni jimaa hedduullee hin beeku. Caataraa seenee jimaa qobboo fidee dhufe. Jimaa qobboo heddummeessee fidee dhufe. Taa'ee na bira. Yeroo duraatiif illee nama abooradee egaa jimaa qobbootiin nama bira dhufe isa jaanii haasoo turan ganda sanitti yeroo saniif. Akkasi jimaa qobboo fidatee taa'ee na bira taa'ee osuma qame haya osuma qamuu rifeensa akkuma ammaa kana xiqqoo guddifatee jira. Amma mirqaanee osuma natti haasa'u rifeensaa kana akkana mara mirqaanee. Kaisaa bira kutee mirqaana keessa xiyya maruu eegalee. Wal cinaa ciqilfannee jirra beekte. Amma isa akkana godhuu ture mirqaana jimaa qobbooti. Soomana amata 2 duraati moo 3 dura naaf Amiir jidduu mudannoo sanatti ture. Mee gaafa sana waan isa akkas godhe gamana waan mudannoo akkana yaadachiise. Sharmarkeen beekta jimaa kana hoggaa qabu inni jimaan filu beekta. Uumaa rabbii kana ni. Jimaan filu jimuma ta'uu isaati bakka anuma hadhaa'u. Amma jimaa bitateeti abooradee ganda tujjaaraa tokko dhaqa beekta. Gandi hundi abuu mismaar if harkaa qaba warra jimaa nama laalu beekta. Gana achuma keessa mataa muree afaan kaayate isaan koo qaba. Beekuma keessa mataa muree afaan kaayate. Haati manaa tonkolanya beekta. Mee jimaa nuuraaf saayette Sharmarkee kana warra jimaa wallaalu beekta. Sharmarkee kana cheek godhu deemti isiin. Inni hogga deemu garaa ballee na bifne fudhatee ture. Inni 200 bitee kan uummanni qabu jiru 3000 4,000. Yaadattee? Siree sun qaba bakka kana. Haati mana dhugaa isaati akkuma inni jeetti haati mana ana laaluudhaaf mee jimaa as nuu raabsaa hoggaa isin jettuun an keessumatti ateerreetiin ateerraa qofaan kanneef. Jimaa ol baasuun hin ta'u jeetumaan achuma keessa ateerreetiin ija qofa sitootaadha ashageetiin kanneef. Amiirillee saniif gaafa shibira dhufu akka jimaan isaa laalamee rukutaan laalan qobboo qabatee dhufee. Qobboo qabatee dhufeeti eerurraa akkuma buqqaasnee dhufne naan jee akkasi gaa Amiiris mudannoo san qaba. Amma gara Eemanitti achi dabarra. Akkuma keenya dhugaa himi. Ani gaaf takka jechuun soomana keessa bara 5 6 dura ni dabaraansa. Guyyaa idaati guyyaan itti aanu soft cake godhame. Soft cake godhamee akkanatti waan ni bira kaan biffee jala kaan akkanatti waarra kaanii ganama idaaf mummuruudhaaf. An dukkana mana keessa ifaan ibsine. Qabata biraa huccuu fudhachuu dhufeetumaan keessaa jedhe miila. Miilli kiyya carqii irra ture asxaan achumaan na hafte. Carqii irra jiree eenyu irraa ajjatee ganama namuu kaadee miiqa anis niin kaade. Kootu miila keetti kun qiyaasni isaa. Innaa ganama hanqa miila kiyyaa san qofa muranii naa kanne. Hanqa miila kiyyaa san qofa. Naan kanaan na mudate jechuudha halkan dhumaa jechuudha halkan 29ffaa guyyaan itti aanu iidaa jechuudha. Ayyee anaa fi saayiba kiyya salaatii jeenetiin daddafe. Awoo salaatii. Salaata kana bakka boruun eegala marreen eegala numaan ja'a amata achi beemi ka'eetiin fuudhee ganda bakka beekamtu eessuma kiyya bira geesse ganda biraati. Gizeen geesse halkan asuma qamaanoo abdi quraanatti jirtanii salaatatti jirtanii saayii salaatatti jirra quraanatti jirra. Inni faan hin jeen sabni kiyya qophaan rooba keessa ka'ee masgiida is mu'azzinaan jeen. أو ربي على أمك جنا يسبنا غيك شيخاتي أو ربي على فسوف أو ربي على آمين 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 جتا إنه كنت هايجو أما جنا أسمع كذي كمانو أسمع كذي كمانو سبي مانغير إسا صلاة صلاة إسا تكاني وصلاة صلاة وإسا نو ننكبه تك أما جنا أباتا أما جنا كذي كبانه عبدي نجي أتي أنا سنا فيتي إيه تكانا قوتيمي ربي يوم كنا كنت سيوجي لك يوم صلاة ديز يوم صلاة ديز أكسي أجوبة قوتي أبكى ديبنا صلاة سبوا سنين إتفو بمدن نو سنين. Anggapan dura kamu, macara ting kami, kami itu jima beliau tu dah sendiri tak jima kerja tu kan beliau. Kami anak beka mereka anak malum beliau. Serba dire yo itu benambo, tak sendiri orang kami. Dire tu macam Rabbi jannat anak fakezi, boy kau. Hoge ni lagare yurman boy, lagare tanam boy kau ganti gelap. Ganda kore तो कोई जुर्मान बोया बोती ये तक क्या गले मिर्कान ने जिमा बिसोती वल्लाही एक हम मिर्कान ने जिमा संके सर्वे सर बका मरी नबो चीज़ें सर्वे का बार को गावस दिला बे Qaamni jimaa yoo ni haasofne jenne beektaa namoota hedduudha qaba. Gurbaan saayiba keenya teenyee waliin akka malee mirqaanu jirra. Bunniinis ni jira. Barcaa keessaa fuudhee dhawaata nagaa namni hedduun ni beeka. Manni barcaadhaaf bareedu ammas mana bal'aa ta'e osoo hin taane mana xiqqaa bareedaa beekte. Ke'eeti tokko nu keessaa sagaraa seenee sooftiidhaan fayyadamee sooftii san lakkaan hin darbine kiisha kaayyatee deebi'e. Kiisha kaayyatee deebi'eeti. Gaddeebi'ee bakka jimaa san taa'e. Amma eega gaddeebi'ee taa'e booda osuma ammaas qabu osuma taa'anii gaara atoorrii kabiraati itti jirru dafki akka biraati dafkuma kanaan firraa dalaga jee sooftii reefu sagaraatti seene baasee adda isaatti dalage adda gubbaa akkana tatta'a. Inni dalagu waan qabu. Akkasitti gaa manni limaanata arsinuus titichinuma seena. Libaanata arsina titichinuma seena lakkaatichi waan barbaaduuf dhufe mana. Dalagaa mirqaanaati jechuunis. Carraa kana kan nu kasaniif hedduu galatoomaadhaan isiniin ja'a. Itti aansee gaa inshaallah wanni gabaabsee isin gaafachuu barbaadu namni tokko wanni silkii bareedduu bitachuu barbaaduuf yookaan mana bareedaa jaarrachuu barbaaduuf yookaan jaartii bareedduu barbaaduuf yookaan qabeenya barbaaduuf haqotee jimaa gurgurachuu barbaaduuf ka xayyaara oof ka naggadu waan fedhe haa dalagu yuutuubar diraamaa waan fedhe haa dalagu maal barbaadaaf kana hunda dalagaa gammachuu barbaadaaf akkasii waliigallee jira. Fakkeenyaaf silkii tana iPhone haa jennuun iPhone Pro Max haa jennuuni namni tokko bitachuudhaaf hawwe gisee duraan qabu ta'a. Miti erga garuu silkii sun harka isaa geesse akka gisee duraa sanii gammachuu ni qaba. Duuba yeroo sinsinii dhaamre duuba yoo silkiin kanama gammachiisu taate harka ta'e maaliif gammachuun eessa irraa kutte? Ni guyyaa dadduu waan amma gaafaan hin qabne. Gisee sifir walii gallee bakka. Erga dhufte. Ibnola. Haaya kalammaffaa gaafa mana karaa keessa jirtu hedduu rakkatte. Namni illee maallaqa ji'ee si cinqaa ilmaan faa yoo qabaatte ibidda hedduu haalaa walumaa galattu ni boochaa'u yaa rabbi mana karaa keessa nan addabiin osoo dachii torba addunyaa tanarraa qabdu jettee kadhatte. Garuu erga gaafa mana istaandaardii qabu bareedaa jaarratte gammachuu fi hawwiin gisee duraate akkas qabduuf sun ni jirti. Akkana jechuun manni nama gammachiisu jechuudha. Amma namni immoo wanni inni mana barbaadu jaaratu barbaaduuf gammachuu barbaaduu fi jan jalqaba irratti wal faalleessee jira gaa. Dubbiin tun dubbii saayikoloojii wajjin wal qabatte beekadhu. Gabaabdumatti wanni jechuu barbaadde. Eessa jirtiidha gammachuun? Yaa. Gammachuun hanga feete deemtus. Eessa jirti? Ni jirti bar. Karaa asit dhiisneeti asiin deemu jira. Dudduutti kan duubatti jechuudha. Waan dhugaa abbummaan fedhe qabatamaan fudhatu jechuudha. Fakkeenyaaf maallaqa haa fudhannu. Maallaqa namni wanni barbaaduuf maaluuti? Ilmaan isaa ittiin bareechee ittiin barsiisee rahaa godhee makinaa manaa bitatee itti fataa jechuudha. Garuu haa dhufu wanni fedhe haa dhufu numa hiraarame ilaala. Nama tokko ka tujjaaraa ka maallaqa qabu jettu ka bisicitiin agarree hiraaru maasoo gammachuu takka hin qabne. Gaaf tokko gurbaa tokko jira fooqii gubbarra gala. Halkan takka hirribni isa dide. As garagalee achi garagalee qabuu dadhabe bakka mee gabbeetiin haara furadheetiin rafaa je'eeti ala gabbee. Gisee ala gabboo eenyu arkee dallaa gibbii isaatii ala nama gibbii isaa jala rafu. Ka waan uffatu hin qabne, ka roobni gubbaa itti roobu, ka hirriiba ajaa'ibaa rafu jiru arge. Dhufee gubbara dhaabbatee ajaa'iba ta'e. Saqaallichi kun waan uffatus hin qabu. Roobaa itti roobu jira. Dukkana keessa jira. Ana achirratti hirribni qabuu jedhee isa akkamitti asitti hirribni qabee jedheeti ajaa'ibsiifatee egaa dinqisiifatee lafaa kaasee maallaqa dila kana baasee itti kana 100 dilatan. Fudhatee irraa keessa keessa kaayate qaalichi takkaa maallaqa akkasii namni kanneef hin beeku. Xiqqoo rafeeti kiisha isaa qabachuu eegale. Kanummaan ala jiru kun. Xiqqoo rafee kiisha isaa qabata. Maaliif qabachuu eegale? Yoomna keessaa fuudhanii. Amma hirriba dhabe moo hin dhabe? Maallaqa san baasee dhaqee hulaa dhadhee abbeetuun hodhusuma hirribaa kottuu jeeti maallaqa facaasee ka'ee biraa kote. Akkana jechuun wanni jechuu barbaadeef duniyaa tana keessa gammachuun hin jirtu jechuudha. Wanni qalbii namaa gammachiisee hogguu hunda xumaaninaa kennuuf qur'aana rabbiiti jecha je'eeti alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub je'eeti jecha dila haasee kana qur'aana kanaan goolabee irraa ba'e. Saniif isinii hojjetaa fayyaaf gammachuu guddaan nan dhagahama. Assalaamu alaikum. Egaa daawwattoota keenya ustaaza keenya Imaamuddiin ustaaza magaalaa Baddeessaa imala dheeraa kana deemee magaalaa Dirreedhaa sagantaa kana nu wajji akkanatti gaggeessee jiran ni galatoonfanna. Amma gaa asii gadi mudannoo adda addaa takkaa jira. Mee gaa firoomsa mudannoo ajaa'ibaa jira jettee reefu qoqqoqoo jirti. Amanuu fi meeshaa fataa godhe. Okay, galatooma isinis carraa kana naalachuu keessaniif akkasuma na dhaggeeffachuu keessaniif illee galatoomaadha. Ani mudannoon takka biyya ambaa keessatti takka immoo biyya tiyya keessatti kan na mudattee mudannoo lamaan qaba. Galee dhiyeenya kana amata 2 dura jimaa kana qama isiin jaa namni gizee bira teessee qabaatu. Akkasitti tokko akkana fuula dura wal taa'u jirraa dhalaaleenis ni jirti. Na yaameeti yoo jennaan ani see amnaan ni caluma jeeti muka ibsuu kinaan jenni. Anamma aare kana lakka amma dubbiin sana booda uumamti kaa. From abolu jeeti yaameemi muka ibsuu gaa'ii naan jee lallabeen naan jee sanummaas haye haa mucaan kun nagee walii qabnaa maali? Maganaa kan gabbeetiin barandatti hirkadhee dhaabbadhe boo hagabboo maali firoomsaa naa gayyaa maal waan jaa kaan. Eegaa akkami kana naan jaa inni muka ibsuu gizee gabbee amma booti kami kana naan jette namarratti maali siin jee firoomsaa na koblanii maa koboltaa minatti mikan muka ibsuu qee naa muka ibsuu qaa ganaa gurbaan na dura ol fiigee uummata keessa qabaa jee boo muka ibsuu qee akkana jee natti hime. Eegaa hayi akkasitti mudannoon takkanaa tana galatoomaadhaa warri mudannoo kanaa qabdanii asumaan komantii nu qaayan isin jaa. Dhaqee innaa aborotee gaan dhaqee booda lulluqqadhu naan jaa abbaan manaa aboo lulluqqadhu gaa naan jaa alulluqqadhu firraa galulluuqi haa nyaata isin finnatti hin beeka lulluuqi anuma. No qonqoraan hin jirtu qonqoraan hin jirtu lulluqqadhu naan jaa abbaan manaa lulluqqadhu gisee naan jaamu kokaa kiyya fuudheetiin haa jimaa kiyya gad dabarsa. Niin taa'amma giseen taa'es aboo lulluqqadhu haa naan jaa. Hayi ittiin jiramma nyaanni dhufu hin jiru. Lulluqqadhu boodarra haa taayitiin saayiba kiyyaan aboo gaa lulluqi tara meeqaan jimaa fi gad dhiqe nyaanni oomee hin jeembo. Akkasii loqota garaagaraatii jira akka haa biyya deemtu irratti haa akkaataa namni haa jecha fayyadamuu jira. Cinaa mirqa amma mirqaanitti hin beeka. Yalee qofli mirqaanitti hin beeka. Inni immoo lulluqqadhu naan jee. Bakka mooraa galuu turan beektaa. Fichoon ijoollee Arsiiti baadiyyaarraa fidan. Baadiyyaarraa fidaniiti bakka fira isaanii kana bira jirti. Amma obboleeyyan kiyyaaf teessee himti beektaa. Awwarra keenya jalaa badee jetteen na soqanii jettiin beektaa. Obboleeyyiin biyya takka cinaa teessee mee isa si soqa jeetti. Isa si soqanii mataasii kana laaltee yookaan na soqanii yookaan jetteen soqaan asitti maali waan akkana gidaararraa waa soquu takka. Isa si soqan jaan ijoollee ciqqatte. Na barbaadanii jechuudha. Soquun amma. Inni nuun beeku. Inni nuun beeku laala. Arsii keessa soquun barbaadu. Hantuutaaf lubbuu bashooftabaa bakkaan jiru jira. Bakka san murteetii naaf ergite viidiyoo irraa maalii jette waan akkanaa jechuun maal qabaan jeen waan sirriitii hantuutaaf lubbuudhaa bashoo haa ammaa sirri deebistaa. Deebistee naan jette haa maal qaba bashoof aboon je'in. Boodarra bashoon maalii jee gizeen gaafa. Awoo bashoon bara waan biraati. Ijaanii natti himi jechuudha. Eega guyyaa sanan bashoo hin jiru ammallee irra deebi'ee bashoo jechuu dhiise hanga ammaatti bashoo hin jiru jechuudha. No amma bara bashoo waniin hin jeef akkaan bashoo hin jenne irra deebi'ee ibsuu qiyyaa. Darsicha tokkotu asi qaree gale. Bashoon keenya kana baree wasitti. Bashoon achitti egaa biyya sanitti akkuma beeknu qaama saalaa dhalaati. Dubartiiti. Asitti asi baree Harargee kana amma 10 taa'eeti galee boo mana isaaniitti. Gaafa mana isaaniitti boo bashoo takkaa jira xiqqoo dhiisee kote. Guyyaa achi deemu bashoon guddattee ilmaan daddalti. Ummaa ta'ummaa isaati. Ummaa jee yaame ooyee jalaa jette. Wayi bashoon ta'e nama guddatte. Allah. Abbaan ni jiraa? Maa inni najisa jettee jaariidha.